jettee yaaddu maali? Rakkoon atileetii tokko jedhee waan murteessuun qabu rakkoon atileetii hedduudha. Garuu namni tokko hojjetee bakka guddaa ga'uudhaaf hojii cimaa isarraa eegama, obsa isa barbaachisa. Darbees immoo bu'aa ba'iiwwan hedduu san hunda dabarsee tooni iddoo guddaa ga'uu ni danda'a jechuudha. Rakkoon immoo maali? Hamma namni abdiin kutannetti rakkoo injifachuu ni dandeessa. Rakkoon akka atileetiksiitti jira, akka dhuunfaatti jireenya kee irratti si quunnamu jira, rakkoowwan baay'ee jira. Atileetii amma yeroon yaadu obsa baay'ee guddaa kan nama barsiisudha natti fakkaata. Atileetiksiin obsa fixachiisaa egeree abdachiisaa isa jedhan sanii jechuudha gabaabumatti. Kanaafuu yoo xiqqaate waggoota hedduu amma fakkii doktora ta'uudhaaf waggaa 17 barachuu qabdaati. Doktora taate immoo mindaan ati argattu xiqqoodha. Atileetii taate immoo maqaa biyyaa waamsisuudhaaf bu'aa bayii hedduu gatii dhiiga keetiitti argatta jechuudha numarra. Egaa torbanitti yeroo meeqa shaakaltu? Torbanitti yoo dilbata boqanne malee torbanitti yeroo hunda galgala ganama hin hojjetta jechuudha. Egaa ati dorgommiiwwan biyya keessaa dorgommiiwwan Oromiyaa keessatti taasifaman hedduu irratti hirmaatteeti jirta. Mee wantoota hirmaatte sana keessaa muraasa isaan of kaasi? Ani dorgommii hedduu irratti hirmaadhee jira. Garuu maaltu jira kana keessatti daa'imummaa kootiin fedhii qofarra odoo hin taane taalentii fiigichaa nan qaba. Garuu immoo biyya keenya biyya Afrikaattis haa ta'u namoonni waan abbootiin keenya waan ofii barbaadan malee mul'ata keessan irratti puush hin godhanu. Maatiin jechuudha. Maatiin sababa maatiin waan kana irratti nan deeggarreen guyyaa tokko fiigicha jalqabee baay'ee reebbame. Sababa saniin fiigicha adda kutee ganaa barnoota koo xumuree ergan eebbifameen gara atileetiksii dhufee ergan dhufees immoo dorgommii shaampiyoona Oromiyaallee shaampiyoona Finfinnee akkasumas dorgommii fiigicha qaxxaamuraallee fiigicha Gireetiraan fiigicha guddicha biyyoolessaallee irratti illee hirmaadheera. Akka yaade ta'uu baatus boruuf abdii guddaan qaba jedheetan ofitti amana gama kootiin. Tole egaa yeroo ijoollummaa kootii maatiin akkan fiiguun barbaadanii jedhanii turan maaliif mee? Tarii isaaniif gaarummaa fakkaataa daa'imni koo lapheen na ilaa dhoo'a kan jedhu waan akkasii qabu. Immoo biyya keenya keessatti barnootaanis namni fagaatee hin jiru akkuma reefu malee mucaan koo baratee iddoo guddaa na ga'e mindaa argataa malee fiigicha keessatti waan ati argattu hin beekanu isaan. Sababa kanaatiif malee isaaniif gaarii hawwuu dhiisaniitti miti jechuudha. Egaa maatiin namni kamiyyuu ijoolleen isaa yookaan daa'imman isaa bakka gurguddaa akka isaan gaariidha kan barbaadanii biyya keenya keessatti akkuma jalqaba kaastee ijoolleen waan isaan barbaadan sanarra waan maatiin barbaadu akka isaan ta'anii argamanidha kan barbaadamu. Egaa kun maatii hedduu biratti waan mul'atudha. Yeroo ammaa akkamii gama atileetiitiin maal hojjechaa jirta gama atileetiksiitiin? Gama atileetiksiitiin yeroo ammaa kana gaariirra jira garuu akka carraa ta'e barreen gaddaa 2014 naannoo Waxabajjii keessaa dorgommii tokko naannoo Walqixxee deeme kiiloomeetira 15 dorgomeen ture. Achirratti hanqina kophee irraan kan ka'e lukti koo baay'ee na miidhamee ture. Reefu luka koo sanarraan fayyaatii jira. Yeroo luka koo dhukkubsadhus shaakala hin dhiisne garuu akka garaa kootti hojjechuu baadhus jechuudha. Hojiin sun immoo faaraan hojjechuu baadhus asiin gama kitaaba seenaa atileetaa kana yeroon qabutti fayyadame waan sanis galmaan ga'e. Moosti kitaaba kana booda hojii kiyyatti deebi'ee gara fuulduraatti immoo waan hojjedhu waaqayyo wajjin karooran qaba jechuudha. Egaa atileetiksii keessatti fageenyota garaagaraa jira. Maaraatoonii jira, fageenya 10,000, 5,000, 3,000 jira. Akkasumas immoo akkaataa fageenya sanaatiin namoota irratti kan fiigan hin jira. Isa kamirra jirta? Ani jalqaba 5,500 irraa hin ka'e. 5,500 irrattis dorgomeera 5,000, 3,000, 10,000 haga kiiloomeetira 15 21 haga amma isaan kana keessa jira jechuudha gabaan kootiin. Waan hojjechaa jiru. Dorgommii kana keessatti sadarkaawwan ati argachaa turte akkamii siif? Sadarkaawwan ani argachaa jiru waayis tures anaaf quubsaa miti mul'ata fagoon qaba. Garuu akkuma dura ati kaastee atileetiksiin keessattuu fiigichi maal barbaachisa? Fardi kaatu nyaatu malee fiiguu jedha dura abbaan koo gaafa leenjisu. Atileetiksii keessattis namni nyaatu malee fiigu. Nyaata deeggarsa barbaada. Nyaata san qofaa miti immoo shaakala gaanis barbaachisa. Mentaalii, saayikooloojikaalii, fiizikaalii qophii ta'uu qabdaati. San keessatti ani immoo haalli ani dudduuba dhufe baay'ee dhiibbaa waan irratti godhee jiruuf hagas mara fiigicha keessatti qabxii nama gammachiisan jedhu anaaf galmeesseen beeku. Qabxiin koo yeroo tokko qofa dorgommii shaampiyoona Finfinnee irratti qabxii gaarii fideen ture sadarkaa
torbaffaa akkas ba'een ture. Waan akkasiiti qabxiin na gammachiisu isa kana qofa waan akkasiiti irra jira. Egaa akkuma jalqabanuuf kaastee atileetiksii keessatti namni sammuudhaan qophaa'uutii qaba, nyaata gahaa argachuu, nyaata madaalamaa argachuutii qaba. Gama kanaatiin hagammaatti namni si deeggaru yookaan immoo koree wayii kan si deeggaru hin argamne? Yeroo baay'ee wanti na aarsu ammas taanani kennaa Waaqayyo wajjin na uume itti fayyadamuu dhabuu kooti baay'ee kan na aarsaa jiru. Walitti bu'iinsa maatii lamaan jidduutti kanan dhaladheeni. San booda walitti bu'iinsa san keessa ba'uudhaaf ofumaafan tattaafachuu qabe. Barnootas ofii kiyyaafan tattaafadhee as ga'ee sadarkaa kanas immoo tattaafadheetiin ofii as ga'ee sadarkaa hojiin tuffadhu lestiroorra qabe hanga kamitti iyyuu nan hojjedha. Deeggarsi jira jechuun ana biyya kana keessatti maaltu jira seete guddachuudhaaf waa sadi keessa tokko ta'uu qabda. Tokko yookiin firaa yookiin immoo nama si deeggaru qabaachuu dandeessa. Inni sadaffaan garuu filannoo kanaan ala didaa ta'uu qabdaati. Didaa jechuun harkan kennu immoo amu kan jedhu ta'uu qabda. Ani isaan kana lamaan keessaa namni deeggaru hin jiru, maallaqni hin jiru, garuu didaadha. Harkan kennu wantoota nama jijjiiranidhaan hunduma isaayyuu nan yaala. Fiigicha garuu waan baay'ee jaaladhuuf keessa ba'uu hin dandeenye. Bakkeewwan eessa kanatti hagammaatti shaakaltu yeroo baay'ee egaa atileetonni keenya durii xoxxoofaadha kan isaan shaakalaaf filatanii haala qilleensaa akkamiidha kanatti barbaaddu? Haala qilleensaa ani atileeta Oromiyaa yookiin atileeta biyya kanaa irraa adda jechuun hin danda'amu. Maafi atileetonni biyya kanaa Inxooxxoo hin shaakalu. Iddoo akkuma ati jette iddoo garaagaraa shaakalu. Anis Inxooxxoo, Sulultaa, Assarufa Boombii yookiin Jaalmeedaa, Darbees immoo isteediyeemii, Sabbataa, idduma kamiyyuu Bosonallee yoo fudhatte gara Sandaafaa, idduma kamiyyuu Laga Xaafoo iddoo atileetiin shaakalu hundatti shaakalaa hin jiraani gama kootiin jechuudha. Hayyee galatoomii egaa asitti wantoota baay'ee argineetii jirra. Shaakala guyyaa guyyaatti namoonni atileetiksii keessa jiran wantoota baay'eedha kan isaan barbaachisu isa nuuf kaasteetii jirta. Egaa shaakala kee ammaatiin immoo dorgommiiwwan garaagaraa irratti akkati bu'aa qabeessa taatu abdii qabna. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya qophii gumaataati kan isin hordofaatii jirtanii. Qophiin keenya gumaataa kan torban kanaa immoo atileetii fi barreessaa irratti kan inni xiyyeeffateetii jiru. Turtii keenya asii haala kanaan xumurreetii jira. Gara istiidiyootti immoo deebi'uudhaan kitaaba isaa irratti kan xiyyeeffatu bara 1948 haga bara 2014 tti atileetonni Oromiyaa maalidha kan isaan bu'aa hedduu dabarsanii alaabaa biyya kanaa mirmirsuu keessatti addunyaa irratti beeksisuu keessatti gahee isaan bahachaa turan maal fakkaata? Akkasumas immoo rakkoowwan isaan mudachaa turee fi akkaataa isaan itti furmaata kennaa turan maalidha kan jedhu immoo istiidiyootti ol deebineetii turtii bareedaa kan waliin taasisnu ni ta'a. Isin ammallee kan isinirraa eegamu nu hordofaa akka waliin turtii taasisanidha. Bakka jirtanitti yeroo gaarii qabaadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya istiidiyootti wal argineetii kan jirru kan isin hordofaatii jirtan immoo qophii gumaataati. Qophii gumaataa kan torban kanaatiin atileetii Tafarii Didhaa akkasumas immoo barreessaa kitaabota garaagaraa kan ta'e wajjin turtii bareedaa kan taasisnu ta'a. Akkuma isin jalqabatti ilaaluuf yaaddaniiti bakka shaakala isaa deemnee haalli shaakala isaa maal fakkaata? Atileetiin kun hojiiwwan akkamii hojjechaa jira kan jedhu waliin gama ispoortiitiin maal fakkaata kan jedhu dirree irratti waliin ilaalleetii jira. Amma immoo kitaaba isaa haaraa kan maxxansiisee hin jira. Mata duree isaa Miila Qullaa kan jedhuuni. Atileetota Oromoo bara 1948 haga bara 2014 gidduutti seenaa isaan dabarsaa turan maal fakkaata? Akkasumas immoo dorgommiiwwan garaagaraa irratti meedaaliyoota garaagaraa fiduudhaan alaabaan biyya kanaa ol ka'ee akka mul'atuu fi biyyi kun gama atileetiksiitiin akka beekamtu gochuu keessatti shoorri isaan bahatan maalidha kan jedhuga kitaaba tokko barreessee Nubraan Geetii kan jiru kitaabicha irratti wantoota garaagaraa waliin dubbachaa turtii bareedaa ni taasisna. Egaa kitaaba kana keessatti atileetota hedduu kan nuti maqaa isaanii beeknu akkasumas immoo kanneen maqaa isaanii hin beeknes kaa'amaniiti kan isaan jiran. Waa'ee kitaaba kana irratti turtii ammas ni taasisna. Qophiin keenya qophii gumaataati. Bakka jirtanitti nu faana turaasiniin jenna. Egaa ammas wal argineetii jirra. Okay. Baga nagaan dhuftee. Baga nagaan walumaan dhufneen jedha. Egaa dirree irratti bakka shaakala kee dhufnee akkaataan shaakala keetii maal fakkaata? Dorgommiiwwan biyya keessaa hedduu irratti hirmaachaa jirta waan ta'eef gama sanaan maal fakkaata kan jedhu ilaallee turre. As biratti miila qullaadha kan inni jedhu.
Mata dureen isaa miila qullaa kan jedhu seenaa eenyu wajjin wal qabata laata? Dhaloota amma jiru wajjin. Miila qullaa dursa ani waa'ee miila qullaa haasa'uudhaaf haamilee sin qabu dandeettii sin qabu. Tarii osoo Abbabaa Biqilaa amma jiraate waa'ee miila qullaa haasa'ee baay'ee natti tola. Darbees immoo atileet Waamii Birraatu Baashaa Shaalaqaa Waamii Birraatu lubbuun jira. Odoo inni waa'ee miila qullaa haasa'ee baay'ee natti tola. Yaa ta'u malee garuu miila qullaa jechuun waan uumamaati. Fakkii ati gaafa dhalattu miila qullaa deemaa turte. Namni kamiyyuu dhalatee miila qullaa deemaa ture. Yaa ta'u malee garuu miila qullaa san immoo uumama san atileet Abbabaa Biqilaa addunyaa irratti miila isaa qullaa kiiloomeetira 42.175 fiigee biyya kanaaf meedaaliyaa argamsiise. Kana jechuun maal jedhu faranjoonni Itoophiyaan biyya isheetitti Xaaliyaanii injifattee biyya Xaaliyaaniitti immoo wataadara tokkoon dirree masqalaat irratti yookiin addababaa isa jedhan san irratti wataadara tokkoon nu injifattee jedhan. Kana maal jechuudha? Gaafa inni maaraatoonii Room irratti injifatu jechuudha. Walumaa galatti miila qullaa jechuun waan uumamaati. Bara 1948 haga bara 2014 gidduutti atileetota hedduu Oromiyaan burqisiisteeti kan isheen jirtu. Isaan keessaa atileet Abbabaa Biqilaa akkuma jettee isa jalqabaa fi akkasumas immoo fakkeenya kan ta'edha. Biyyoota garaagaraa irratti maaraatooniidhaan meedaaliyaa nu argamsiiseeti kan jiru. Atileet Abbabaa Biqilaa akkamiin ibsame? Ani atileet Abbabaa Biqilaa ibsuudhaaf akkuma siin jedhe kitaabni kun kitaaba seenaa waggaa 66 of keessatti qabatedha. Atileet Abbabaa Biqilaa jechuun immoo silaa odoo beektonni keenya amma riisarchii irratti godhanii waa'ee miila qullaa kana riisarchii citiinsaa maal ture jedhanii beektonni keenya yuunivarsiitota adda addaa riisarchii irratti godhanii waa'ee Abbabaa Biqilaa argachuu danda'u ture. Kanaafuu beektonni keenyas immoo waan kana riisarchii irratti hin goone argamuus hin dandeenye citiinsa addunyaan hin arganne haga amma. Abbabaa jechuun kiiloomeetira 42 xumuree tooni kiiloomeetira 50 ittiin dabaladha kana booda jedhee nama puushaappii bu'aa turedha. Yaa ta'u malee garuu Abbabaa duuba goonni jira moo hin jiru kan jedhu ani ragaa ba'uu hin danda'u. Abbabaa Biqilaa maal jedhe akkuma injifateeni abbee ati shaampiyoonaa addunyaati jennaan eeyyee ani shaampiyoonaa addunyaati garuu shaampiyoonaa biyya kootii miti jedhe. Biyya isaatitti eenyutu isa caala ture? Shaambal Baashaa atileet Waamii Birraatu isa caala ture. Yaa ta'u malee sababa miidhamaatiin kan inni dorgommii sanarraa hafee jechuudha. As keessatti barreeffamee jiranis. Gama artistii Xilahuun Gassaseetiin immoo yeroo tokko maaltu ture akkan seenaan natti manitti Itoophiyaan yeroo san beelaan baay'ee hubamtee turte. San booda biyyoonni adda addaa gaafa Itoophiyaa gargaaranii Itoophiyaanis beela san irraa dandamattu artistoonni Oromoo galata addunyaarra deemanii koonsartii qopheessan. San booda artisti Xilahuun Gassasee gaafa sirbu ati biyyi kee eessa jedhanii gaafatan. Itoophiyaa jedheen. Itoophiyaan isheen tun tamii isheen ennaan ittimee gaafa dadhabu Itoophiyaa jechuun biyya Abbabaa Biqilaa ta'e. Yeroo san Abbabaa Biqilaa Itoophiyaarra guddatee maal ta'e? Mul'ate jechuudha. Kanaafuu akkasii lakkaa biyya Abbabaa Biqilaa Itoophiyaa jedhamteedhanii baranii jechuudha. Waan akkasiiti artistoonni Oromooillee kan atileetota keenyaaf ragaa ba'an jechuu barbaadan. Walumaa galatti waa'ee Abbabaa ani daqiiqa kana keessatti ibsuu hin danda'u odoo beektonni keenya waan san riisarchii irratti godhani. Abbee jechuun nama Oloompiikii 2 luka duwwaa injifateedha. Darbees immoo nama torbee 2 dura operaasiyoonii ta'ee maaraatoonii yeroo lammaffaa isaa injifateedha. Namuyyuu seenaa isaa kana yookiin immoo riikardii inni qabe kana jijjiiruu hin dandeenya gaamma. Addunyaarraa amma Eliud Kipchogeedha. Maaraatooniidhaan baay'ee beekamaan. Taansee Qananiisaadha. Mee isaan kopheewwan fooyya'aa isaan dhiisanii toonii nyaatota dabalataa maal dhiisanii toonii osoo bishaan hin dhugin kiiloomeetira 42 sa'a 2 fi daqiiqa 12tti yaagalan yeroo ammaa kana galuu hin danda'an. Kanaafuu anaaf abbeen yoomiyyuu goota dorgomaa hin qabnedha jechuun an danda'an. Tole egaa akkaataan itti atileetonni hedduun isaanii gara fiigichaatti yookaan immoo gara dorgommiitti seenan
waa'ee atileetiksii osoo hin beekin fa'aa kan itti seenan as keessatti argeen ture yeroo dubbisu anis akkaataan isaan ittiin seenan hedduu nama dinqa. Maaliif yeroo sana fakkeenyaaf namatti fakkeenyummaa godhattee itti seentu yookaan immoo akka ammaa kana miidiyaan garaagaraa jiraatee namoota fakkeenyummaa godhattee itti seentu hin jiru waan ta'eef akkaataan isaan ittiin seenan hedduu nama dhiba ture. Akkamitti ilaalta? Ana asirratti akka ammaa kana laayivii wanti darbu hin jiru duratti yookiin gaazexaarra dubbista yookiin immoo jettee reediyoon yeroo san namni qabu baay'ee abbaa qabeenyati jettee biyya kana gaafa Abbabaan dhufu gaafa Abbabaan injifatu maal akka ta'e beekta? Abbabaan injifate kan jedhamu ergaadhaan himan beekta? San booda asitti wanno sagantaan kabajaa kan godhameef. Kanaaf namoonni baay'een gaazexaa bunaan bitamerraa kan akka Shaambal Baashaa Atileet Waanii Birraatu kaan immoo maali Oromoo fi atileetiksiin walumaa galatti hidhata guddaa qabu. Fakkiyaatti amma baadiyyaatti guddattee hin fiigdaa warri keessi erguu waa darbadhu siin jedhanii waan akkasiitiin gara maaliitti dhufe Oromoon gara atileetiksiitti dhufe. Atileetonni baay'een ana dabalatee immoo yookiin sagaleedhaan dhagaanii yookiin dubbisaniiti kan gara atileetiksiitti dhufan jechuudha. Keessattuu ani kitaaba kana barreessuudhaaf kan na kakaasee daa'imummaa kootiin waa'ee atileetiksii kanarratti kan barraa'e kitaaba barbaadan ture. Gonkuma garuu afaan kamiiniyyuu argachuu hin dandeenye. Kitaabni kun akka biyya Itoophiyaattis akka Oromiyaattis kitaaba yeroo jalqabaatiif waa'ee atileetotaa irratti barreeffamedha. Lola Xaaliyaanitti aansee Itoophiyaan maaliin beekamte yoo jette fiigichaan. Fiigicha keessa yoo parsantii 99 ijoollee eenyuti ijoollee Oromooti. Kun dhugaa jirtu jechuudha. Garuu ijoolleen Oromoo haa ta'u beekamtii san mootummaas ta'e qaamni dhimma ilaallatu kamuu kitaaba kana haga har'aa itti barreessuu dhabuun isaa ana baay'ee na gaddisiisa. Ani immoo barreessuun koo baay'ee na boonsa. Ani kitaaba kanaaf madaalee odoo hin taane hayyuu baay'ee jira naa olii namoota qarshii qaban garuu ilaalchi isaan atileetiif qaban baay'ee gadaanaadha. Sirriidha. Egaa kitaaba kana barreessuu fi seenaa qorachuun dirqamadha. Akkuma jettee waa'een atileetotaa barreeffamee hin jiru wabii akka taasifattuufis dirqama namoota atileetota ta'an kanarra deemtee waa'ee isaanii gaafachuu namoota waan isaanii beeku firoota isaanii yookiin maatii isaanii gaafachuun dirqamadha. Gama kanaatiin qorannoo akkam taasisteeti jirta? Kitaaba kana barreessuun dura kitaabota 2 barreesseera. Kitaaba lachuunuu karaa miidiyaa keenya OBN'tiin yookiin miidiyaa kanaan gaaffiif deebii godhamee ture kana durasi. Kitaabni godaannaa seenaa fi imimmaan yoom qoreedudha. Sadaffaan kun garuu muuxannoo baay'een irratti baree garuu kitaaba kana barreessuudhaaf seenaan beektaa? Yoo ati seenaa kee barreessine ormi seenaa keessan dhoqqeetti dibeessii barreessa. Kitaaba kana immoo kan adda isa godhu biyya keenyatti nama lubbuun jiru goota lubbuun jiru seenaan isaa barreeffamee hin beeku. Gaafa du'e qofa nutti boonyee seenaa isaa itti barreessuun beekama. Seenaa nama lubbuun jiru barreessuun garuu tokko warra seenaa hatan akka seenaan sun hin hatamne faayidaa qaba. Lafti siyaala hatamuu wayya seenaan hatamuurra. Fakkeenyaaf seenaan yoo barraa'ee kaa'e lafti kee daangaa yoo darbe seenaa san gaffiddeen maal goota? Daangaa san deeffatta. Seenaan kee hatamnaan garuu namuu seenaa keessan siin deebisu. Kanarratti waa'ee baay'ee dubbachuun barbaadu. Namoonni baay'een Abbabaa Biqilaa Damis jedhan. Inni dhugaa garuu Abbabaa Biqilaa Waaqjireeti. Inni dhugaan jiru jechuudha. Maqaamarraa kan ka'u. Maqumarraa maqaan hin hatama, seenaan hin hatama. Garuu nama lubbuun jiru tokko seenaa isaa gaafa barreessitu tokko seenaa dhugaa barreessita. Lammaffaa seenaan akka hin hatamne ni taasisa jechuudha. Sadaffaa immoo namicha san kabajaa isaaf malu kennitaaf. Kanaaf kitaaba kana waggaa 3 oli kan natti fudhate bu'aa bayii hedduu keessan darbee atileetota kana qaaman argachuu dhiisuu dandeessaa yeroo dhabuu danda'a anis atileetiidha dhamaatii guddaa keessan darbee waaqayyo haa galatoomu milkaa'een jira. Tole garuu as biratti tarii ati atileetii ta'uu kee wajjin wal qabataa kitaabni kun osoo atileetiin taane hin barreessitu? Kitaabni kun nama atileetiin taane barreessuun baay'ee chaalenjii fida. Tokko carraa itti atileeta argachuun dhiphaadha. Lammaffaan immoo maalummaa atileetii yoo hin beekne ati kiiloomeetirri tokko meeqatti akka dhumu. Anu argeera sila shaakala irratti. Kanaafuu as deebii maayila jechuun maal akka ta'e hin beekamu. Maal jedhe beektaa leenjisaa wayititu
meetirri dhibbi naannoo meeqaa isteediyeemii yeroo meeqa naannoof ta'a jedhe. Hubannoo dhabuu waa'ee atileetiksii beekuu dhabuu. Tokko immoo maa jedhe maaraatooniin calallii qabaa jedhe. Yeroo ammaa kana biyya keenya keessa maaltu akka jiru beektaa namoonni muuxannoo atileetiksii hin qabne hooggansarra ta'anii atileetiksii Oromiyaa daameej gochaa jiran. Hin beekan waan ta'eef jechuudha. Bu'aa ba'iisaa atileetiin maal akka barbaadu akka kubbaa miilaa kunuunsanitti odoo atileetii kunuunsanii Itoophiyaan waggaadhaan Ameerikaan caalti meedaaliyaadha. Ana dabalatee jechuudha miidhamaadha atileetiksii keessatti. Kanaaf namni biraa hin barreessa yoo jette barreessuu ni danda'a akka seenaa biroo isaan garuu ni ulfaata. Seenaa goota Taaddasaa Birruu fi Abbabaa Biqilaa wal bira yoo qabde walitti akkaataan isaan ittiin goota ta'anii gargari. Waan akkasiiti malee barreessuu ni danda'a itti ulfaata. Egaa kitaabni kun namoota garaagaraa keessattuu atileetotaan ilaalameetii jira jedha asirraati. Atileet Daraartuu Tulluu, Qananiisaa Baqqalaa fi Koomaandar Hussein Shibboo Leenjisaa. Yaada isaan siif kennan maal fakkaata? Kitaaba kana namoonni baay'een gulaaluu danda'u. Garuu namoonni kitaaba kaan gulaalanii fi namoonni kitaaba ispoortii yookiin fiigicha keessatti gulaalan garaagarummaa qabaachuu danda'a. Namoonni beektonni dogongora qubee si gulaaluu danda'u. Garuu dogongora seenaa achi keessatti si gulaaluu dhiisuu danda'a. Atileet Qananiisaa Baqqalaas ta'e Koomaandar Hussein Shiboo yookiin Daraartuu Dabalees Maarqos Gannatii kitaaba kanarratti yaada kennaniiran. Darbees namoonni baay'een yaada kennaniiran. Maaliif tokko akka jalqabaatti seenaa isaanii bakka kufee ka'uun itti gammadanii. Lammaffaa immoo leenjisaa soo ta'e atileetiin waa'ee isaan leenjisan meedaaliyaa keessa galee seenaan isaa barreeffamu itti gammadanii jiran. Isarratti baay'ee jabaadhullee naan jedhanii jiran jechuu barbaadeen walumaa galatti. Akkuma ammas jettee atileet Qananiisaa Baqqalaa akkas jedhee jira. Dacheen Oromiyaa barreessitoota hedduu qabdi. Haa ta'u malee barreessitoonni kunneen hanga ammaatti waa'ee seenaa atileetotaa wanti barreessan hin jiru. Kun immoo beekaa fi hayyuun dhabee osoo hin taane xiyyeeffannoon atileetiif kennamu dhabamuu isaarraan kan ka'edha jedha. Egaa kanaafi kitaaba kana barreessuu keetiif deeggarsa garaagaraa sii taasifamuu qaba kan jedhudha. Kitaaba kana yeroo barreessitu atis keessa jirta waan ta'eef bu'aa bahii atileetiin tokko keessa darbee dorgommii irra qaqqabee dorgommii sana immoo injifatee gammachuun egaa dhuma sanarra waan taateef jechuudha. Akkamii miira akkamii qaba? Miira injifannoo ani sitti himuu hin danda'u. Miixuu shamarran agirtee gaafa garaatti baattee ilma deessu miixuun akkam akka ta'e. Atileetiin tokkos dorgommii tokkotti gaafa qophaa'u ni ulfaa'a yookiin immoo waan tokko karoorse deema. Gaafa waan karoorse san galmaan ga'u injifannoon gammachuun daangaan dabarre kan inni qabu. Kana jechuun immoo dadhabbii isaa yeroo isaa hundumaa san firii argatee jira waan ta'eef injifannoo sanitti gammachuun hangana jedhee sitti himuu hin danda'u. Anamma baay'ee iddoo gammachuu waan hin geenyeef ibsuun natti ulfaachuu danda'a. Garuu hammuman gammachuu arge keessatti kanuma isaanii yeroo laallu argiteettami amma fakkii shaampiyoonaa Oorigen irratti gaafa ijoolleen milkooftu amma milkaanitti hin teessa hin kaata hin teessa gaafa milkaan garuu waan si fuuldura jiru gammachuu keessatti maal goote caccabsuu dandeessa jechuudha. Kanaafuu miira guddaadha. Egaa sa'aatiin keenya gara xumuraatti dhufeeti jira. Haa ta'u sa'aatii bal'aa qabaannee waa'ee kitaaba kanaa guyyaa tokkotti xumuruu hin dandeenyu. Maaliif waa'ee atileetiksiiti waa'ee Oromooti waan ta'eef jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya kan isiniin jennu miila qullaa kan jedhu mata duree kanaatiin bara 1948 haga 2014 gidduutti atileetota Oromoo bu'aa bahii isaan keessa darbanii egaa injifannoof qaqqaban maal fakkaata akkaataan isaan gama atileetiksitti seenanii biyya kanaaf raajii hojjetan maali kan jedhuga kitaaba kanarraa guutuu isaa dubbistanii hubachuutii ni dandeessu akkaataan itti qophaa'es hedduu kan namatti toludha akkasumas immoo suuraawwan garaagaraallee ni qaba gidduu gidduutti wanti nu hin kaasne egaa atileetonni suuraan isaanii maal fakkaata kanneen hin beeknellee akka beeknuuf ni taasisa waan ta'eef asumaan egaa akkasin dubbistan isin affeerreetii qophii keenya gumaataa asirratti goolabuuf dirqamneetii jirra jechuudha ati asitti argamtee yaada kee waan nu kenniteef guddaa galatoomi sin jenna. Ayyee guddaa galatooma
Kabajamtoota daawwattoota keenya qophii keenya gumaataa kan torban kanaatiin atileetii fi akkasumas barreessaa Tafarii Didhaa wajjiniin turtii taasisnee asirratti goolabna. Akkuma jalqaba isiniif kaasuuf yaalleef egaa yeroo keenyatu gabaabbate malee wantoota garaagaraa kaasuun ni dandeenya turre. Isin bakka garaagaraa teessanii kanneen hordofaa turtan hunda keessaniif iyyuu galatomaa isiniin jennaan Yerusaalem Abbaban sirre ogeessota istiidiyoo mara waliin ta'uudhaan qophii gumaataa haala kanaan biraan geenyeetti kan jiru qophii laafina wajjin turtii gaarii isiniif haa ta'u.